Amala OPDO hin baadhatinii, OPDO jibbaa keessa guddatee haqa ummataa, roorroo ummataa, araraafama ummataa hubateen qeerroo qarree teenyaan hirmaannaa namoota garagaraatiin injifannoon argamtee Oromoon masaraa ama 150 irraa ittifamaa baate, masaraa yakki Oromoodhaa itti xaxamaa ba'e, masaraa Oromoo dhabamsiisuun ittiin hojjetamaa ba'e, ilma abbaa gadaa muumicha ministeeraa keenya Dooktar Abiy ol galchachuudhaan gammachuudhaan aangoo simattee turte. Eegas booda adeemsi siyaasaa garagaraa uumamee juuntaanis adabachuu diddee, shaneenis adabachuu diddee, Oromoon tokkummaa harkate dhaaboota siyaasaa garagaraatiin adda baasee daandiin keenya paartii hidhamuutiin, paartii keenya kabadhaadhinaatiin daandiin keenya ida'amuudha ta'ettuun fudhannee qabsoo tana alaayis deeggaraa baanee biyyatti immaas qaamaan keessatti argamnee aarsaa silaa barbaachisu, wareegama silaa barbaachisu kafaluudhaan badhaadhinni kun akka miila lamaan gad dhaabbatu, badhaadhinni kun akka injifatu taasisuu keessatti hundi keenyaa qooda qabna. Hundi keessan qooda qabdan. Ka balaaleffatus, ka deeggarus. Qoodni immoo walirra caala. Aarsaan namoonni tokko tokko kafalanii fi kaan kafalan tokko ta'uu hin danda'u. Achirraa as kaanee eega filannoon gaggeeffamteen as atakaaroon adda addaa deemaa jirti. Atakaaroon tun qabsoo qabsoo irratti uumamuudhaan wixxifannaan juuntaadhaa, shoorarkeessaan juuntaadhaa, hujii inni nageenya booreessuuf hojjechaa ture. Biyyoota alaatii fi baandaa alaatii fi keessaatii wajjin walitti qindaa'anii hiree Oromoo masaraatti seente tana masaraa harkaa baasuudhaaf mootummaa qoqoraa duraan nama nyaataa TPLF ka ture san aangoo irra deebisuudhaaf shaakalliin garagaraa godhamaa ture. Shaakallii kanaas uummanni keenya xiqqoo qaburraa hanga guddootti, lukkuurraa hanga lubbuutti wareegamaan injifannoodhaan argamaa turte. Muumicha ministeeraa keenya biyyaa baqachiisuudhaaf paartii teenya ta badhaadhinaatii fi mootummaa teenya ta badhaadhinaa hongeessuudhaaf shirri hin xaxamin hin turre. Hanga muumichi ministeeraa keenya namni jecha dubbate galmaan ga'u, namni jaalala ummataa qabu, namni waan jee ummataa godhu, lubbuun tiyya qalama dhiisnee qawween dhufnaan qawwee fudhannee gaara seennee lollee injifannee wareegamnee Itoophiyaatti fufsiisna malee. Injifannoo sabaa tanatti fufsiisna malee. Abadan tayattuun gaaratti galee qabsoo dhiirti gootu godhuudhaan injifannoon dhufte tun hunda keenyarraa seenaadhaaf warra alaatis diina keessaatis hunda rifachiistee jirti. Haa ta'u immoo dhimmoota amma dhiyoo tana eega obsi dhume, eega hattummaan daangaa dabarte, eega malaammaltummaan shiita yaasatte, eegaanii fi hoggansi hoggansummaa isaa wallaalee hattummattiif jijjiire. Eega dantaa sabaatiif dhaabbachuun haftee dantaa dhuunfaatiif hojjetuun, dantaa dhuunfaatiif neetwoorkii ijaarrachuun, hattummaadhaan faayidaa uummataa qoqoruudhaan if duroomsuu irratti xiyyeeffatamte booda obboleessa keenya muumicha ministeeraa diinatti jiru gubbaadhaan gaafii tanatti kaasnee isan dararru, ta keessaa tana haa bulchannu, haa obsannu jechaa turre. Obsi daangaa dabre. Marii garagaraa irra dubbiin tun akka kaatuuf hulaa dhodhooynuus marii garagaraatiif harriti cufaa turte. Namoonni tokko tokko fayyaaleessi mana keessa wal mari'adhaa jedha. Mariidhaanii miti hattummaan ka gaggeeffamaa turte. Dhuunfaasaatiin neetwoorkii ijaarratee garee ijaarratamee hattummaan uummata qoqoruun gaggeeffamaa turte. Osoo waltajjiin irratti wal qeeqnu, irratti wal himannu, irratti wal haasofnu jiraatte dubbiin gaafas dhumatti. Gaafa caffeen jaaramtu obbo Taayyee Danda'aadhaa yaada kaasuuf tattaafatee ture. Akka maletti hubatamte. Fireechaa agarsiisee ture jechuu gaafas. Mootummaan gaafas jaaramte tan naannoo Oromiyaadhaa aangoo dafanii qabachuu irratti xiyyeeffannaan maqaa jirtuuf dubbii Taayyee irratti achi deebisuudhaan akka dhugaan san gadi hin baane ukkaamsuudhaaf yaalanii turan. Nuti immoo warri waan san keessa jirru ni beeknaa jechuudha. Gaafa paarlaamaa seennus nutis wanni አንዳንድ ሾልኮ የገቡ ሌቦች አሉ jenneef warra naannoo keenyarra taa'ee warra federaalaa ka ministeera ta'e kanaa wajjin hattummaa gaggeessaa jiru maqaadhaa fi eenyuudhaan beeknaa jechuudha. Akkatti gaggeessu jiranii wajjin. Tanaaf jennee jechuudha. Tanaaf dubbannee jechuudha. Amma immoo eega juuntaan akkumaan dheengadda jee asii booda shirri daranuu jabaachuudhaan Abiyyi kana diinaa wajjin akkuma inni xiyyeeffannaa dhimma lolaa qofa irratti, dhimma nageenya buusuu irratti, dhimma Itoophiyaan tun akkam facaane yaaduu irratti akka inni sammuudhaan qabamee dubbii naannoo Oromiyaa tana achi millanne taasisuudhaan ganamaa galgala hattummaan faanatti fuutee uummata keenya gidiraa agarsiisaa turtee jirtiisii jechuu ammaas. Ani akka nama tokkootti osoo jiruu taatee jiruu biyya alaan naarra caala. Osoo dalagaa taatees dalagaan sanii irra caala. Leeccalloo saba keenyaa qabnaa jechuudha. Jaalala uummata keenyaa qabnaa jechuudha. Faayidaa dhuunfaa mataa keenyaan godhannees godhachuuf yaallees takka hin qabnu. Tanaaf qoma dhiibbannee dhaabbannee akkanatti hattuu saaxiluu irratti xiyyeeffachaa jirraa jechuudha. Osoo laallee garuu uummanni qabsoofneef kun, osoo laallee garuu uummanni gidiraa arke kun, osoo laallee garuu uummanni jiruudhaan araraafame kun, osoo laallee garuu uummanni jireenyi itti qaala'e kun, osoo laallee garuu uummata mootummaa keenya jaalatu, paartii teenya jaalatu, hoggu mootummaan keenyaa fi paartiin teenya uummata kanarra yakka hojjettu dandeenyee asii ol baadhannee deemuu hin dandeenyu jechuudha. Saniif uummata paartii keenya jaarratu wajjin dhugaa uummata keenyaa baasnee, haqa uummata keenyaa baasnee, hattuu mataarraa if kaasuun, hattuu ifirraa buusuun, hattuu uummata saamu jirtu heeraa fi seeraaf itti gaafatamummaaf dhiyeessuun, hattuu dhugaa uummataa shilmii itti taatee xuuxaa jirtu itti gaafatamummaa akka qabaattu taasisuun, hattuu waan isiin hatte diddiidee akka deebistu taasisuun, hattuu obboleessasii muumicha ministeeraa keenya fonqolchuudhaaf yaadu jirtu akka isiin fonqolcha sanirraa hongoytu taasisuun, hattuu shanee caakkaa keessa jaartee hidhachiistee shoorarkeessitee joollee aanaarra hojjettu godinarra hojjettu rakkisaa jirtu mataarraa if buusuun, gateetiirraa if buusuun, uummatarraa buusuun ta qabsoofneefi jechuudha. Tana godhuudhaan paartiin keenya ni cima malee, ni jabaata malee paartiin diigamu hin jiru. Paartiin faca'u hin jiru. Gareen jirtuus hin jirtu. Kumaan dheengadda jedhe. Paartii badhaadhinaa keessatti heeraa fi seera isaa keessatti hattummaa hadheeffatee balaaleeffata. Hattummaa irrattis ni qabsaawa. Hattootaas heeraaf akka dhiyaatan taasisa paartichi. Hojiin nuti hojjechuu jirru hojii paartichaati jechuudha. Hattuun hattee waan hatteen baafattu hin tuqina, uummatatti hin himina, uummanni isaa gowwoomee callisu, boo'icha uummanni isinitti himuus uummataaf hin dubbatinaan hin taatu jechuudha. Har'a nuti aktiivistii miti. Har'a an aktiivistiidhaa miti. Kabajamoodha. Filamaa uummataati. Quuqamaa uummataati. Sagalee uummataati. Har'a uummataa jechaan mootummaa qeequudhaa heeraan naa kannee jechuudha. Usuu hin danda'u. Osoo uummanni kiyya booyaa jiru, osoo uummanni kiyya gidiraa harkaa jiru, osoo uummanni kiyya saamamaa jiru, osoo roorroon uummata kiyya irra deemtu, osoo fuula bitachuu taate, osoo waa barbaaduu taate, laaftuudha jechuudha. Har'a immoo wa'adaan seene sanii qabaa jechuudha. Isiniifiin falma, isiniifiin dubbadha, isiniifiin qabsaawa, hattuu ni balleessina jenneeti wa'ada seenne. Saniifuu hattuun mataarra teessee uummata keenya ilaa garjalaatti nyaachaa jirtu, ta piroojeektii adda addaatiin uummata ququmsaa jirtu, ta tooftaa adda addaatiin uummata keenya araraafama malee naasuu malee quncaasaa jirtu. Uummata keenya irraa gadi buutee heeraa fi seeraaf dhiyaachuun naasuu malee tarratti qabsoofnu jechuudha. Kanaaf wanni qabsoo godhu jiru bakki itti dheessinu hin jiru. Wayyaanee dheessinee biyyaa baane injifannoon argame biyyan nu deebise akka obboleeyyan keenyatti uummata keenyaaf qabsoofnee asitti wareegamna malee. Doorsisa tokkoof biyya tanaa baanee bakki nuti biyya biraatti itti deemnu tokkolleen hin jiraatu jechuudha. Kanaafuu warri dhimma paartii keessoo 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 jettan keessoo paartiitiin miti hayyamni kakanname hattummaadhaaf. Paartiin hoggansaaf hayyama daldalaa hin kennine. Keessoodhaan wanni finnu takka hin jirtu. Takka. Tun waan paartiin if dura kaayee heeraa seera paartichaa irratti adeemsaan keessoodhaan hatuun ni danda'ama jee paartiin keenya jala sararee hayyama hin kennine. Keessoonis namni wal mari'atee hate tokko hin jiru. Dhokannaadhaan hataa jiranii ifaa fi bilisaan irra qabsoofnaa jechuun nutis. Dhokannaadhaan saamaa jiranii ifaa bilisaan isaan saaxillaa jechuudha. Dhokannaadhaan qabeenya dhagayaa jirtanii bara maallaqni meeqa akka ta'e waan isaan godhu jiran kana saaxiluun dhugumaan paartiin kun kan uummataa ta'u, paartiin kun hattoota irraa akka qulqullaa'u, paartiin kun paartii badhaadhinaa kan uummataaf badhaadhina fiduu ta'u akka taasisu waan taasisuuf jecha kun namoonni tokko tokko kan dantaa adda addaa qabu keessotti keessotti jechuu mala. Dubbii mana deebisaa dubbiin wanni mana deebisu hin jiru mana keessaa himi kaatamte. Uummata irraa hatamu jirti. Dubbiin uummata dhaquu qabdi. Uummataan furmaanninis gara heeraa fi seeraatiin mootummaa federaalaatiin gara caffee naannoo Oromiyaatiin furmaanni argamuu qabaa jechuun dhufuu qaba. Qabsoo jechuun tana. Guddifachaa wayyaanee jiraachuun qabdu as keessa. Amalli wayyaaneedhaa nuun baasu. Namni muumicha ministeeraa Dooktar Abiy qabu kanuma wayyaanee hojii hojjechaa ture wayyaanee tana xureeffatee jibbaa isaan keessa taa'ee deemu amala inni qabu ni gartan. So isaanii hojii ni dalagee yoo sitti hin fakkaatu amalli Dooktar Abiy qabu. Ka isaanii hojii guyya tokko wal arkee yoo hin fakkaatu. Aantummaan inni qabu, jaalalummaan inni uummataa qabu, jaalaltiin inni biyyaa qabu, aarsaan inni biyyaa kafalu, hojiin inni hojjetu, qulqullummaan isaa. Mana barnoota ifaa boruu bar yoo ka fudhattan taate maallaqa Dooktar Abiy muumichi ministeeraa keenya kitaaba katabee gara jaartii haadha manasaa kabajamoo haadha manasaatiin piroojeektiin ifa boruu kun akka jaaramu taasise muumicha ministeeraati bar naannoo Oromiyaati miti. Ka muumichi ministeeraatu kitaaba isaa manni barnoota itti haa ijaaramu jee jaartii isaatitti kannee jaartiin naannootti kannitee naannoon jaarti ifii deemaa eebbisaa turan. Sanirraa akkamitti deebi'ee namni malaamaltummaa irra dalaga. Qaanyii. So amala kanan qabu jechuudha. Kanaafuu guddifachaa wayyaanee gizee jennu warra wayyaaneedhaan takkaayis OPDO wayyaanee wajjin hojjechaa turte hunda ilaallatu. Dubbiin ka jirtu mataarra, morma, hoggansarra. Ijoolleen aanaa hoggantan, ijoolleen godina hoggantan, kantiiboonni magaalaa rakkoon isin biraa miti. Hojjetoonni rakkoon achii miti. Qulqullu ijoolleen tun halkan ari'amaa dalagaa bulti, guyyaa ari'amaa dalagaa jirti. Quncaa ta'e fi waa fidaadhaan daaraa ta'anii jiran isaanu. Isaan biraa miti rakkoon. Yoo mataan diriire qaamni ni diriira. Kanaafuu paartii keenya dandamachiisuuf. Paartii keenya paartii jabaa imaammata dhugaa qabu san taasisuuf. Imaammata saniin ammaas galma badhaadhinaa ka barbaannu hawaloo san akka argannu taasisuuf. Haqni abbaa haqaatiif dhugaan abbaa dhugaatiif akka galtu taasisuudhaaf hattuun mataarraa bu'uu qabdi. Wal saaxiluun itti fufu qaba. Irra qabsaa'uun itti fufu qaba. Abbaan waan kana gaggeessu jiru namoonni sadeen afran mormarra jiran kun gaafatamummaadhaan heeraa fi seera jala bulanii itti gaafatamummaadhaan mafkiraan Furmaanni hafuur baafannaan booqannaan uummata keenyaa fi paartii keenyaafis mootummaa keenyaafis dhufu qabaa jechuudha. Kana qabsoon teenya. Kana jechuun aantummaa jaalalummaa paartii keenyaaf qabnurraa waan goonuu jechuudha. Akka paartiin keenya nurraa hattuudhaan maqaan xuraa'u hin barbaannu. Akka paartiin keenya hattuudhaan maqaan dibamaa uummanni jibbu taasisu hin barbaannu jechuudha. Tanaaf tun sirriitti jala sararamee beekamuu qabaa jechuudha. Wanni keessa dhumattu hin jirtu. Caffee yaamamtee federaalli irra ijaaramee qorannaan gaggeeffamtee wanni hundi qulqullooytee deemamu qabdi jechuudha. Odeeffannoo nuti qabnutti simintoo faabrikaalee naannoo Oromiyaa jirtuu fi bakka biraa jirtu hunda shaneen akka to'attu taasisuudhaaf tattaaffiileen garaagaraa ka godhamaa jirtu ni jirti. Maaliif dookumentii balleessuudhaaf tattaaffiin isaan godhaan jirre hin jirtu jechuudha. Hin jirtu ni beeyna. Ni beeyna akkuma dubbii jimaarratti diraamaa jalaguudhaaf har'a yoo gartan amma awwadaa gad dhufanii jiran jechuudha. Naannoo irraa erganii dafa awwadaa nurraa dhaqaa jedhanii miciyyoo daldala irra jirtu erganii har'a awwadaa keessaa bakka jimaan itti cabsamu laalamaa jiran. Bakki jimaan itti cabsamu uummata keenyaaf jaaramuun milkiidha sirriidha. Ni deeggarra. Uummanni keenya immoo bakka jimaatti cabsu qofa ka hojjetu osoo hin ta'in ka jimaa san ifiisaatiif ka dallaalli keessan idduu bahee ifiisaatiif bakka gurguratutti doolaaraan gurguratu haa ta'uudha ka jechuu jiru. Sirriitti hubadhu as. Abbaan jimaa san fudhatee magaalaa geeffatee $3ttis $4ttis $5ttis gurguratu uummata haa ta'uu. Ha waldayaan jaaramee dallaalli iddoo haa bahuu ka isin bakka kaayyattanii taaddasaan iddoo haa bahuu jechuu jira. Tanarra diraamaa tokko tokko dalaguudhaaf tattaaffiin isin godhu jirtan yaa uummanni isin beeka. Diraamaa wayyaanee jalaa bartaniin uummata sossobuun hin danda'amtu isin sobnaan ammaas gabbaanee dubbannaa jechuudha. Ka qabsaa'oo jirru aangoo irratti isin tursiisnee akka hattan isin taasisuufii miti. Garee jaarrattanii caasaa sansalata hattummaa jaarrattanii achirra teessanii akka saamtan akka qabeenya hattan akka uummata qoqortan isin taasisuufii miti. Muummichi ministeeraa keenya bar uummanni qonnaan jiraataan shunkurtii fi timaantimsaa magaalaa bakka itti gurguratu isaa godhamu fidatee magaalaa gurguratu je'e malee dallaala ooroofireeshii jaariiti. Uummanni haa ooroofireeshii fidatu. Ooroofireeshiin irraa fuudhee bakka magaalaa geessee gatii fadhetti haa gurguratu hin jenne muummichi keenya. Akkatti dallaalatti jaaran gartaa? Amma magaalaalee takka takka Finfinneetti olaalte uummataatu fidatee gurgurachuu jira. Magaalaa takka takka amma takka dirree dhawaa yoo ilaalte waan kadiiroon godhe dirree dhawaatti uummataatu shunkurtii isaa, giishxaa isaa, timaantimsaa dirree isaa qophooytee irratti guyyaa isaa qophaa'ee irratti dhufee gurgurata. Uummata abbaa oomishu san jechuudha. Harka harka maqaa gurguratuuf jireenyi isaaf ni laaffataa jechuudha. Dallaalli iddoo hin jiru. Akka isaa godhamuu ja'ame malee ooroo fireesh maarree fireesh maqaatti baastanii dallaalatti godhatanii uummata xuuxoo boombaatti dhaabaa xuuxaa namni jeen jiru jechuudha. Sansalata malaammaltummaati kun. Akkasuma ka jimaatis wanni taaddee keessanii warra jimaatiin jimaa isaanii dhiyeessaa malee isin hin geeffatinaa jettanii karaa irraa cuftaniif taaddeedhaa wajjin doolaaraan waan gurguramu san sheeriin guurrachuudhaaf kana ammaas maqdashoorraa haga Jabuutitti haga Barbaraatti haga Poortilaanditti akkaataa dirree xayyaaraa hundatti dhorkitan eenyuu fi eenyu xayyaara horee akka galgala achi dhaqee pirezidantoota achii dubbisee waldaa qonnaan jiraataa ka jaarame akkaanii fi jimaa achitti hin gurguran hin buufanne taasisuu irratti shira taphate ni beeynaa jechuudha maqaadhaan. Tana kadhaa dhaabbatu jenne tanaafuu diraamaa tokko tokko uummata daleessisneeti magaalaan lakkii qarshiidhaan harka harkatti muumicha ministeeraati bar jimaa gurguramuun qabsoo teenya tunis warri awwadaay warri mi'eessoo warri asaboot warri jimaa qabu hundi gaara mul'ata kombolcha naannoon Oromiyaa keessaa ka jimaa qabu hundi jimaa liqiidhaan fidee gurgurachuun qabu qabsoo ka godhaa ture nuyi bar. Hai. Jimaa fidee liqiidhaan kannee deemee gaafa fedhe gurgurame gaafa fedhe hin gurguramne jedhee namni araraafamuu hin qabu. Jimaanis akkuma bittaa gurgura biraatti harka harkatti qonnaan jiraatarraa bitamuu qaba bakka gurguratutti malee tun dalagamu qabsoo teenya tun. Tanatti milkooyne amma maallaqa gurguramu jira jechuudha. Akkasumatti tanallee dallaala isin keessan kanaa fi isinis waliin xareyne akka uummanni ifii ijaarame ifii gurmaa'e doolaaraan bakka san dhaqee ifii gurguratu. Fadhu doolaara takkatti haa gurguratu, fadhu doolaara lamatti haa gurguratu. Abbaa achi isaan wajji gurguratanii walii galanii isaan achi deemanii gurguratan tahuu qabaadha ka jechuun jiru. Isin idduu tana deddeemuu qabdanidha. Deddeemuudhaan ammaas millions and millions of dollars akka isin hataa jirtan ni beeknaa jechuudha. Akka itti maallaqni Duubaay dhaqu, akka itti Duubaay irraa Ameerikaa dhaqu, eenyu ilmi eenyu deemee akka waan kana fuudhu jiru, abbaan piroojeektii kanarra godhame eenyu akka ta'e kana hunda takka takkaan adda beeknaa jechuudha. Takka takkaan. Saniifuu dhimma kanarratti hogguu qabsoofnu paartii keenya qulqulleessuudha. Dhugaadha paartiin keenya, paartiin badhaadhinaa ida'amutti amana. Ida'amuu san keessa immoo hattummaan hin jirtu. Ida'amuu san keessa hattummaan hin jirtu. Hattummaan hin jirtu. Hattummaa irra qabsooynaa jechuudha. Ifaaf ifa. Tana godhuun ammaa jaalala paartiiti. Jaalala mootummaa keenyaa qabnu. Jaalala uummata keenyaa qabnu. Haqni san akkasitti deemuu danda'uu qaba. Tana warri silaa keessa fixadhaa hojmaata paartii jettan hojmaata paartii hattummaa hooggansa hayyame nutti himaati. Nutis hojmaata paartiitti deebinaa jechuudha. Hojmaanni paartii ka hooggansaan akka feetetti uummata quncaasii nyaadhu je akka feetetti uummata irraa dhiiga xuuxi je tokkolleen hin jiru jechuudha. Ihee bagilts መታወቅ አለበት. Sirriitti beekamuu danda'uu qaba jechuudha. Keessatti wanni fixannu hin jiru ifaa fi ifatti uummata irra fixanna. Poolisii Oromiyaa dhimmoota saaxilaattiin dhufaa obsa. Poolisii Oromiyaa. Poolisiin Oromiyaa gaachana Oromooti. Poolisiin Oromiyaa humni addaatis poolisiin duraaniitis gaachana Oromooti. Gaafa Abdiileen uummata keenya akkasitti roorrisaa ture, gaafa Abdiileen akkasitti uummata keenya buqqaasaa ture, gaafa juuntaan akkasitti uummata keenya irratti wanta godhaa ture, gaafa waraanni gara Somaaleetiin uummata keenya irra bobba'aa ture, poolisii Oromiyaatu ittisaa ture uummarra. Aantummaa qabdi poolisiin Oromiyaa. Ijoolleen humna addaa aantummaa qabdi. Goota, jeeyina, saba jaalatti, saba keessaa baate, qeerroodha ijoolleen humna addaa tun. Ijoolleen gootummaa akkasii qabdu. Ijoolleen hadheeffattee uummataaf quuqama qabdu. Ijoolleen sirni kun keenyaa nuutu dhiiga keenyaan fidee kadhagaadhaan fidanne kana qawweedhaan eeggannaa laalaa qabdu. Aantummaa qabdu. Shira garagaraatiin akka injifannoon isii galman geenye akkaanii fi bakka hin taanee fi za'aan taanetti ajjeefamtu shirri irra xaxamaa deemu akka jirus matuma kana keessaa jechuudha. Hoggantoota jajjaboo qabsoo tanarratti aarsaa gurguddaa qaban, kan muuxannoo qaban, akka Komaandar Tasfaayee Dinquu, ka obboleettii fi obboleessa jireenya isaarra dhabe, ajjeefamee shaneedhaan, ka qabsoo garagaraa irra madaa'e, aarsaa guddaa kafale. Hoggansi poolisaa hoggansa keessaa osoo inni hin gahin xurataa baasuudhaan akka hoggansa inni jaalala uummata waraana isaatiif qabuu fi uummata isaatii qabu aantummaa inni qabu akka hin gaggeessinee fi injifannoon poolisaa tun fiinxa akka hin baane taasisuu keessa shirri guddaan deemu jiru achi jechuudha mataan. Ajjechaa Karrayyuu wal qabattu. Yaa'u dhageessanii jirtan isinitti himanii jiran. Ajjechaan Karrayyuu wajji wal qabattu tana manaasistuu jechuudha. Tana manaasistu. Dhugaadha. Dhugaadha. Shira hojjetamee jira. Akkatti hojjetamee jira. Karrayyuun dibicha qalatteeti halkan guutuu du'aayii karaa sirna kabajattuutiin godhattee dhiiga addarra godhattee halkan guutuu wanta jechaa bulan. Gaafa 22 ganama poolisni dhaqee isaan marsee jechuudha. Sababni poolisni dhaqeef ijoollee shanee nama laba. Kan poolisatti kijiba himeetu poolisni san fudhatee ijoolleetti dhaqee jechuudha. Gaafa 22 sadaasa 22. Gaafa 22 gizeetti dhaqan nama 39 qaban jechuudha. Nama 39 qaban. Nama 16 bosona Basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeesan jechuudha. Naasuu malee. Hin qabsoofne nuti tanaaf. Naasuu malee. Eega qabamee namni maaf ajjeefama? Hidhuun osoo danda'amu? Mana murtii dhiyeessuun osoo danda'amu? Sababni ajjeefamuuf maal? Nam 16 jechuudha. Bosona Basaqqa jedhamutti jilbiiffachiisanii fixan. Dhugaan tanuma. Lamaatu kana keessaa bahe kan ajjeefamin. Lameen bahe kana ka lubbuun bahe kanaatu dhugaa tana baase. Warra lamaan sana amma maqaa isaanii himnu jechuun nageenya isaaniitiif. Osoo maal jaa jechuun abbaan silaa waan kana gaggeesse. Osoo nama 23 nama 39 guutuma qabdan sanuu akka jirtu cicci gootanii. Osoo akkas gootanii bakka takka fixxanii. Oduun tun har'aan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jedhanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Shaneedha jedhanii akkas godhan. Jarri shanee miti immoo. Uummata Oromooti. Karrayyuun nan laallattu. Yoo anaaf abbaan kiyya dhalchuu baatellee karrayyuun obboleeyyan kiyyaami Oromoomi. Yoo haati tiyya naa deessuu baatellee karrayyuun Oromoomi Oromummaan Oromummaa miti nuti obboleeyyummaan itti qabna waliin jennu tun. Hoggansa waan hojjetu hin beekne. Haadottiif ilaalaa saba isaa hin qabne. Haantummaa saba isaa hin qabne. Osoo abbootiin gadaatii fi namni 39 kun guututtuu yakkamaa ta'ani. Eega takka qabaman hin dheessine. Mana hidhaa geessanii qorachuun hin danda'amu. Mana hidhaa geessanii heeraan itti muranii hidhaa teessisuun hin danda'amu yakkamaa taanaan. Cubbuudhaa jechuudha. Hin qabsoofne tanaaf. Gosa tiyya ta'uu hin qabu. Haati tiyya naa da'uu hin qabu. Godina kiyya ta'uu hin qabu. Amantii tiyya qabaachuu hin qabu. Oromummaa qabaannaan naaf obboleessa siif dubbachuudhaaf hin qabsaawaa ture siif dubbachuun narrattis haqaa jechuun maas. Qabsoon nuti qabsaawaa turreefis tana. Kalees akkitti qabsaawaa turre kana arramma mootummaa keessa jirra jennee wanni callisnuuf hin jirtu jechuudha. Hin jirtu. Hin jirtu. Tanaaf jiruu qananii dhiisee wanni inni biyya galeef. Hoggansi yakka fadhe gisee hojjetu. Hoggansu cubbuu fadhe gisee dalagu. Laalee callisuu hin garre jee bira dabruufi miti. Kaniin asitti aarsaa kafalu jiru. Rabbiinuu na taajjabaa jechuudha. Rabbiinuu. Egaan dhugaan kalee Jawaar irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Piroofeesar Maraara irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Dooktar Milkeessa irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Shanee irra qabsaa'e. Arraas dhugaadhaan hoggansa mataarra taa'ee akka kana hojjetu irra qabsaa'uu baannaan rabbiinuu na gaafataa jechuudha. Dhugaa tanaan nu duuba jira. Kaayoo qabsoofnuuf tanaatu nu duuba jira jechuudha. Isii tanaaf qabsoofna. Eenyu haa dubbatuuf karrayyuuf. Tun qoftii nu gahaadhaan. Hoggansa mataarra jiru itti gaafatamaa taasisuuf. Tun qoftiin osoo hattummaanuu jiraachuu baatte. Tana caalaa ammaas kan nama gaddisiisu. Namatti 16 ajjeesanii wanta 6 keessaa 23 hafe san keessaa tokko osoo tumaniiti ajjeesan. Reefka sanii wajjin ammaas guyyaa 4 bulchan jechuudha. Hanga reefki xiraawee ajaa'ee tortorutti. Guyyaa 4. An Oromoof hin qabsaawaan fuula hoggansaa bitachuufi miti. An Oromoof hin qabsaawaan Bolola aangootiif miti ana. Ana Oromoof hin qabsaawaan maqaadhaa miti na biratti. Ana Oromoof hin qabsaawaan anumarraa dhugaadha. Eeganarraa dhugaa taate immoo kiyyaa fi kaan hin qabdu. Nu hundi tokko. Tana haa qabaachuu qabnu aantummaa. Xawalwaallummaa hin qabnu jechuudha. Kaan waan jibbinuuf hin qabnu. Kanaas addatti waan jaalannuuf hin qabnu. Daandiin ida'amu daandii keenya, paartiin badhaadhinaa paartii keenya, paartii keenya keessa taa'ee, daandii keenya keessa taa'ee hayakka uummata keenya irra danda'u hojjetu. Jaala kiyya na kabaja, na jaalata, harkanarra kaayyata, waliif bilbilla, waliif lafaa ol kaana, waan text waliif goona, wal dubbisna, jabaadhu naan jaa, waan hin fadhe irraa hin harkadha je'ee yakka ati hojjettu sirraan dhiisuu jechuudha. Hin dhiisu. Hin dhiisu. Kaayoon an qabsaa'u jiruutu tanaa miti. Kaayoon an qabsaa'u jiruuf ummata keenya gidiraa keessaa baasuuf sanumaan narraa dhuga. Sanumaan ammaas taniin godhu jiru jechuudha. Malee paartii takka keessa waliin jirra, hojmaata paartiiti, maarree paartiiti hin dalagu as keessa yallame. አይሰራም በጭራሽ። Wareegamaan an biyya tanatti amata lamaa fi cinaan dabreen asitti an kafalu jiru naatu beeka. Aarsaan an asi kafalu jiru naatu beeka. Osoo aantummaa qabaachuu baadhee maaltu as na fide? Maaltu na fide? Maal naan jaa Rabbiin hin sagaduuf kun? Maal naan jaa? Fuula fuulaan ta'a. Ka jaalannuu fi ka jibbinuu qabnu. Ka dhugaarra wal diddinuu fi ka dhugaarratti adda baanuu qabna malee. Hin qabnu. Kun hundi ka taa'amu jiru komishiinarii poolisiitiin. Araarsaa Mardaasaa. Oromoon araraafamuu hin qabdu. Rakkachuu hin qabdu. Poolisoonni keenya ka bakka hunda jirtan gootummaa keessan ni beeyna. Aantummaa isin qabdan ni beeyna. Jaalala isin uummataa qabdan ni beeyna. Tun badii teessanii miti. Badii hooggansaati. Waraanni ajajaan hoogganama. Waraanni eemaraan deema. Akkatti inni leenji'ee tukkasi. Tun poolisoota dhimma kana raawwatee hin laallattu. Poolisni, waraanni dirqamatti kenname raawwata. Dirqamatti kenname. Qulqulluudha poolisni naannoo Oromiyaa, miseensonni, hooggantoonni godinoota, hooggantoonni aanaa kan magaalota keessa jiran aantummaa sabaa qabdan, paartii badhaadhinaa ni jaalattan, dhugaadhaaf qabsooftan ni beeyna, isin wajji hojjechaa turre. Teessanii miti badiin hoggansa abbaa ajaja kanne. Waraanni ajajaan deema. Yoo waraanni tokko ajajamee, yoo ijoolleen amma na eeydu ajajamtee hangaasaa kuchiisaa jaaniin, hammeenya ijoolleetii miti, ijoolleen ajaja raawwatti. Tanuma dhugaan jirtu. Akkatti leenji'anii tukkasi. So jaalala uummataa qabaachuu baadhee taammana eeguu jirtu ijoolleen poolisa. Dubbii tana ofitti hin dubbadhu jechuu sila. I'm ready. Sodaa namaan qabu jaalala uummata kiyyaa malee. Haqaafin qabsaa'u jiraas. Dhugaafin qabsaa'u jiraas. Saniifin dhugaa uummata kiyyaa dubbachuttis jira. Dubbachuufis ta'a. Ka sodaannu tokko hin jiru. Feetee nyaata nyaara nu murta, feetee fuula guurta, dhimma kiyyaa miti. Dhimmi kiyya daandii ida'amuutiin, paartii badhaadhinaatiin, bulchiinsa haqa qabeessa, dhuga qabeessa, sirna qabeessa, ummata kiyyaaf tajaajilu akka heeraa seerri paartichaa jirutti uumamee hojiirra oolee ummanni kiyya badhaadhuun fadhiitiyya. Ummanni kiyya gidiraa keessaa bahuun fadhiitiyya. Tanaaf nu filate uummanni. Tanaaf nu jaalate uummanni. Tanaaf diinaa ergamuu dide uummanni. Tanaaf gaara keessa deemee shanee barbaadu jira uummanni. Tanaaf daandii cufuu dide uummanni. Tanaaf taqabu gumaachuu jira uummanni. Tanaaf wareegama kafaluu jira uummanni paartichaa wajjin. Akkamitti uummatatti deebina? Hin ta'uu jechuudha. Kun sirriitti gadi fageenyaan beekamee hubatamuu qaba jechuudha. Beekamee hubatamuu qaba. Gara biraatiin mariin tanaafuu ijoolleen osoo hin poolisaa keessaa hin baane ijoolleen qabsoo poolisaa naannoo Oromiyaa keessa miseensonni jirtan hundinuu gootummaa keessan ni beekna. Jaalala isin uummataaf qabdan ni beekna. Humniti addaatis humni poolisaatis dhimmi kun dhimma isin laallatu miti jechuudha. Dhimma hoggansa laallatu. Abbaa mataarra jiru. Tanaan fudhannu jechuudha itti gaafatamaan jiraachuu qaba. Hin fudhannu jechuudha. Karrayyuun yoo aktiivistiin qabaanne namni hin dubbatuufi. Ani paarlaamaa keessatti ganda afurii fi aanaa afurii fi magaalaa takkaan bakka bu'e hogguun filamu. Ammoo Oromiyaan guutuun na laallatti. Itoophiyaan guutuullee na laallatti. Irraa dubbachuuf. Yakka mootummaan gaggeessitu saaxiluuf. Mirga uummataatiif falmuuf. Hattummaa mootummaan gaggeessitu itti gaafatamaa akka qabaatuuf taasisuuf. Haqa uummata kiyyaatiif wareegama barbaachisu kafaluuf amaanaan narra jiraa jechuudha. Amaanaa. Roorroo ilmaan buleeyyan kiyya uummata kiyya kana filate ka cinaaksan keessa jiru. Ajjechaa isaanirra gaggeessitu dubbachaa isaaniif booyaa isaanii alaalalaa roorroo karrayyuurra gaggeeffamtu yoo ka callifnu taate cubbuudhaa jechuudha. Oromummaan sanuu soba. Rabbillee nama taajjabaa jechuudha. We have a freedom to speak the truth. Haqa qabnaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Dhugaa qabna. Saaxiluuf. Qabsoo jennaan akkas ta'uu qaba. Hadheeffanne. Ni miidhama maaliin ta'a maaliin ta'a maaliin ta'a maa balaan feete gadi hin buune. Tana keessatti xiqqoon deebinu jechuudha. Abbaan waan kana gaggeessee naasuu malee raawwate itti gaafatamummaa argachuu qaba. Tun qoftiinuu namoota sadeenii fi afran mataarra jiru hattummaan uummata keenya quncise. Ka malaamaltummaan uummata keenya quncise. Kan chaanaala hattuutiin uummata keenya quncise. Ka ajjeechaadhaan yakka raawwate. Kan shanee babal'isuu yakka raawwate. Kan nageenya Oromiyaa jeequu yakka raawwate. Gaafatamuu qabanii jechuudha. Bu'uu qaban uummata keenya mataa uummata keenyarraa. Dhiyaachuu qaban seeraaf. Hafuura fudhachuu qaba uummanni keenya. Hafuura fudhachuu qabdi naggaadeen teenya. Bilisa taatee naggadachuu danda'uu qaba naggaadeen keenya. Bilisa ta'ee hay gaafa wayyaaneetis wayyaanummaan irraa simintoo naggadaa. Ammaas yoo keenyummaan kasilaa uummataaf laalata jennu simintoo naggate cubbuumi. Gaafa wayyaaneetis kanummaan wayyaanummaan uummata keenya afaan qabdee sukkaraa fi zeeta naggadaa alaa naqaa. Ammaas keenyummaan yoo sukkaraa fi zeeta chaanaalaan kan naggatu taate cubbuumi. Inumaa makiinaanis ni jirti bara. Bara hattummaa laaftuun seenaa tarraa haasa'u jirru tun. Makiinaan heeraan ala seentee daldalaaf silaa kiraa fi kanaaf qophoofte ta heeraan ala qabamtee hin jirtu mootummaa federaalaatiin. Saniifuu roorroodha tun. Roorroo. Firinxiixxee naggaadeen yookiin maallaqa fidi jaaniin yookiin hojii ala baasan. Gumruukni akkasitti hidhee taa'u jiraan uummata keenya. Namuma Oromoo taanaan ka heeraan waraqaa qabu, ka seeraan waraqaa qabu, oluma dabarfachuu hin danda'u qab godha. Hanganni mataa san dhaqee waatti kannee gadhiisaan silkiin bilbilamtu. Maaliif daandii san irraa chaanaalli qabamee maqa jiruuf chaanaala hattuutiin naggaadeenii fi maallaqa walitti qabattee corattee deemtee naggadattu tun meeshaan si haruma qabama. Heeraa ala jaaniini. Hangas chaanaalli isaanii kun deemee naggata. Isaan naqa wahuma wayyaaneen gootu baadhattuu amala wayyaanee hogguunii fi obbo Taayyee Danda'aa jiru sanumaatu dhuga. Wahuma wayyaaneen godhaa turte hattummaa irratti hatti deebi'anii hattummaa godhu jiran. Gamoon himamu sirrifachiisa. Sirrifachiisa. Kamiin garaa jabaannee usnarree. Kanaafuu if sirreessuu qabaa jechuudha. Keessattuu gumrukni naggaadee hojii wal qabate firinxiisan chaanaalli isaanii hidhamee jira. Simintoo kaasii oofu isaanii, kazeetaa fi sukkaraa fi paastaa fi ruuzaa asii oofu isaanii, naggaadeen taan ruuzaa fi paastaa fi kana waraqaallee fudhattu. Bar waraquma heeraa akkan didneen jaan itti kannan. Hogguu waraqaa heeraa kanaan ol dhufte qaban maaliif ajajni duruu dabre. Hanga achirraa waraqaa fidduu jaaniin gad hin dhiisan. Ka huccuu naggatu akkas godhan. Ka zeeta naggatu akkas godhan. Ka muka naggatu akkas godhan. Araaraafame uummanni keenya. Rakkate uummanni keenya. Kun jalaa dhaabbatee bahuu danda'uu qaba. Dhugaan uummata keenyaa bahuu danda'uu qabdi. Kanaaf ammaas hattoonni mataarra taa'u jirtu tun guutuu guututti mataarra xuluq taatee namni sadeen afran kun itti gaafatamummaadhaan heeraaf dhiyaatanii waan harka isaanii harkachuu qabanii jechuudha. Hafuura fudhachuu qaba uummanni keenya. Abadan. Abadan. Taaddasaan asii jimaa ergu jiru kun hanga ijoolleen teenya tun aangoo irratti hin bahin wayyaanee hojii qabeenya uummataa saamaa bahe. Daandii guddoo dirree dhawaa keessa jirtu karaa cufe. Daandii hoteelaan itti ijaara jee daandii guddaa gaafa wayyaanee kannanii fi beeka. Daanduma karaa deemu kana haruma simintoo dirree dhawaan tun biyya magaalaa Finfinnee dura uumamte. Wayyaaneetu aan poolisii tana dhaamse. Oromoo hongeessuuf, Oromoo hiyyeessuuf. Arra silaa yeroon dirree dhawaan naggadasii kadursanii deebi'uu qabdu. Tan amma obbo Kadiroon faan kantiibaan magaalaadhaa akka gaariitti hojjechuu jiranii, ijoolleen jajjabduudha, dalagaa gaarii hojjechaa jiranii, komiin uummataa ta'e isaanirraa nu dhuftees hin jirtu, waan hojjechuu jiran hunda ni garraa gaariidha, jabaatanii hojjechuu itti fufuu qabanii. Karaa daandii inni kana cufe kana immoo amma ijoolleen teenya tun sirreessuu qabdi jechuudha. Karaa guddaa qorqorroon jaarrate haruma ispaalti addunyaarra dhageenya hin beeknu hattummaa akkana. Hin tuqinaa gurbaan nu wajji jira silkitti dhawan. Baajaaj faabrikaan tun akkasi taalmaas jaartii Mallas Zeenaawiti. Tasaatti jijjiiree jechuudha undercover. Baajaaj faabrikaan tun taazee Masfin. Inni Addisuu Laggasaa mikitil xaqlaa ministeerii ka ture wajjin firooma qaba. Inumaa obboleessaa jedhamee himama. Gaafa wayyaanee sanirraa eegalee beeka. Maallaqni inni deemee eegaleen kun ka Qullubbii Gabreel irraa saamame. Wayyaanee wajjin san raawwatanii asitti imma daldala biraa dhufee jimaarratti isa godhatanii warra waldaan ijaarame ka jimaa hunda taphaa ala baasanii akka jimaa argachuu hin dandeenye akka sossoo'uu hin dandeenye hidhanii namni akka jimaa isatti dhiyeeffatu taasisanii jechuudha. Tana ta mormuu jiru. Tana ta didu jiru. Namni keenya ka amma Taaddasaaf jimaa dhiyeessitu kun Taaddasaaf osoo hin ta'in magaalaa Maqdashoo dhiyeeffachuu qabdaadha kasiif qabsaa'u jirru. Doolaaraan achitti gurgurachuutu sitti haqaadha. Asitti Taaddasaaf akka gurguramu taasisu jiru maqaa Taaddasaan mootummaa wajjin hidhataan jaaramaniif doolaarri mootummaadhaa fi jaraa wajjin mootummaa osoo hin ta'in hoggansa hattoota kanaa wajjin saamamaa jira. Kanaaf karaa cufanii isaaf dhiyeessuu malee hin dandeessu, suuraaf dhiyeessuu malee hin dandeessu. Ifi ooffachuu hin dandeessu. Yoo ooftees karuma jijjigaa kana gad deemtaan Ayisuuzuu. Xayyaaraan baastee oofuu hin dandeessu. Cufame. Cufame. Isaan Taaddasaa wajjin agriimentii qaban. Asii ilaa Somaalee deemanii doolaara isaan abbootii qabeenyaa ta jimaa naggaduu barbaaddurraa Taaddasaa wajjin akka naggadduuf walii galanii wajji doolaara namni lama dhaqee fudhatee dhufe beeynaa jechuudha. Yaa'u tara takkatti ragaa hunda gadi hin fixani. Billic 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 itti godhu jirra fireecha garsiisu jirra billic attaamalxim attaamalxim attaamalcim attaamalximii garsiisu jirra bara. Roorroodhaa jechuudha hundi. ይሄ ነው መቆም ያለበት። ከናቱ dhaabbachuu qaba. So loozii qabda abbaan bitatu ka waldayaan jaaramu dargaggeessi qeerroon karaarra dhadhaabbatu kun waldayaan jaaramee looza fudhatee naggadachuu danda'u qaba. Kuduraa mudura qabda dargaggeessi jaaramee misooma baankii irraa liqiin kennamtee fi deemee ifii naggadachuu qaba. Naggadatti kanaquu qabnu tujjaara jalaan maatii teenya osoo ta'in hiyyeessa qeerroo bilisummaa tana fidde karaarra dhaabbachuu jiru waldayaan jaaramee ifii naggadachuu qaba. Mootummaan hattoonni garee maqaa mootummaatiin aangoo fayyadamuun daldala keessa if nayixee ilmaa ilmoo isiitti waa hatu jirtu tun afaan dargaggeessaa kana ukkaamsitee ihe kanaa cabu qaba. Kanaaf itti gaafatamni dhufu qaba jechuudha. Dhufu qaba. Dhufu qaba. Kun jechuun biyya ifiitiif uummata ifiitiif dhugumaan laphee irraa onnee irraa qabsaa'u jechuun isii tana. Jijjiirama badhaadhinaa milkeessina ka jennuus isii tana. Muumichi ministeeraa keenyaas hadheeffateeti hattummaarra qabsoofna jee kunoo qabsaa'u jirraaf. Isaan kana muumichi ministeeraa keenya horee federaalaa irra ijaaree qorannaan irra gaggeeffamtee caffeen mootummaa naannoo Oromiyaa yaamamtee abbaan bu'u bu'ee hattoonni sadeen afraniin jedhu kun heeraa fi seera jala oolanii tasaaman deebisanii tasaamsisan deebisanii itti gaafatamummaadhaan dhumachuu qabaa jechuudha. Saaxilli nuti deemnu kun. Kanaa achi wanni dhaabnu hin jirtu jechuudha. Takka wanni dhaabnu hin jirtu. Hifachuus hin qabnu jechuudha. Hifachuus hin qabnu. Hadheeffannee mararfannee irra qabsaa'uu qabna. Hanga dhugaan galma geessu hanga haqni uummata keenyaa bahu. Gaafa Haayila Sillaasee haadha qoraanii ja'amaa uummanni keenya. Gaafa dargiidhaa haadha bishaanii ja'amaa. Gaafa wayyaanee araraafamaa baatee haati Oromoo abbaan Oromoo gaafa amma Oromoon na bulcha jennullee naasuu malee uummata gizee saamu nuti tanaaf hin qabsoofne. Kanaafuu rakkoon ka jirtu paartii keenya irraa miti. Rakkoon ka jirtu mootummaa keenya. Hoggansi mootummaa irra jiruus kan paartii keessa jiruus kan waan kana keessa harka qabu hundinuu heeraaf dhiyaachuu qaba. Mataa uummataa irraa gadi bu'uu qaba. Hattuurraa hafuura baafachuu qaba uummanni keenya. Alhamdulillah eega muummichi ministeeraa keenya nu dhufe. Kunoo dubbiin nu sirrooyte paartiin teenya amma baga bira dhaabbanne baga jeequu dinne baga karaa cufuu dinne baga shaneef irraa dhorkine baga diinaf irraa dhorkine Alhamdulillah kunoo amma ifiif alatti ergannaa, alhamdulillah ifiif gurgurannaa, alhamdulillah akka nu baasutti dalagannaa ummanni keenya je'ee hara baafachuu danda'u qaba. Naggaadeen teenya akkas jettee hara baafachuu danda'u qabdi. Bakka hundatti ijoolleen baratte ta elektirisiitiidhaan baratte hiree elektiriika naquudhaa isaanii kan namuu qaba. Ta akkumaan dheengate jedhe ta daandii tolchuun baratte barattee waraqaa wanni qabattee ta'e walit jaaranii karaa tolchuu daandii tolchuu maal tolchuu isaanii kan namuu qaba. Hawaa bayyaduudhaan weeldiingiidhaan maaliin hojjetamte garee walit jaaranii karaan hojiin isaanii kan namuu qaba. Mootummaan impeeyara akka iffartii ijaarte san keessaan boombaatti naqattee xuuxaa ummata araraafamu takka tana tahaa hin jennu jechuudha. Enough is enough. Gee hattuuf xabaqaa ka dhaabbatu isaatu hattuurraa fayyadamu jira. Yoo hattuurraa fayyadamu jiraachuu baatte ta dubbachuu jiru tun ta ummataati. Hattuun firan qabdu, hattuun gandan qabdu, hattuun amantiin qabdu, hattuun hoggansa ta'uu hin dandeessu. Bu'u qabdi mataa uummatarra. Tana sirriitti irra qabsaa'u fiinxaan gahuu danda'u qabna. Haasawni na dheerateen isaa za'aa takka guuteen jira. Arraaf asirratti hin dhaaba. Qophii sadeeffaa irratti saaxila hafee fi maqoota namootaa hunda fideetiin isinii dhufaa jechuudha. Saaxila maqaa namootaatis qophii sadeeffaa irratti. Tana inshaallah achiin nu haa ga'u jabaadhaa irra qabsaa takka wanni if booda jennu hin jirru haqa uummataatiif paartii deeggaraa turre haqa uummataatiif mootummaa keenya deeggaraa turre shirtuu yartuu moortuu sansalata hattummaa diriirfattee naasuu malee uummata keenya qoqoraa halkan wiskii facaafattu tana ta uummata keenya shuumoo nyaachisaa ifi immoo coomaa nyaachaa ooltee bultu tana mataa uummatarraa gabbuusuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Yeroon isaa geesse yeroon isaa amma bu'u qaban uummatarraa gaafatamuu qaban uummata. Itti gaafatamummaa argachuu qaba namni. Akkasiin katti aanulleen akkasiin nulleen akkasiin kabiraalleen hattummaan waan nama gootu baree akka taambiraan laayinetti hidhaa seennaan anis hidhaan seena jaa namni uummata isaatii dalagu malee uummata isaa jijjiiruu malee ifi harka isaa hattummaa keessaa baasaa jechuudha. Ni baasaa jechuudha. Akkamittiin uummata kiyya kana fayyada? Akkamittiin uummata kana kiyya kana jireenya jijjiiraaf? Akkamittiin uummata kana kiyya bira legasii kaayyadha? Waan hegare isaan nu godhe jan tajattu qabaachuu danda'u qabaa jechuudha namni. Kana ta'uu baannaan inuma walitti hin dhiifnu. Tanaan jaa warri diraamaa jimaadhaa taaddeedhaa fi warra biraatii wajjin yaa'u shaakala tokko tokko reefu je'een jira haasawa keessatti dubbii jimaatii wal qabatte diraamaa garee qoqopheessanii hojjechuudhaaf shaakalli godhaa jira miidiyaaleen hattootaan hoogganamu. Diraamaa uummanni Oromoodhaa wayyaanee irraa baree jira. Amala wayyaanee san dhiisaa diraamaan isinirra beekama. Dhiisaa isin hin baastu. Diraamaan daleeydanii jimaa irratti lakkii nuti nagaa jirraa fayya qabna maal akka gurgurannee fudhachuu jirra warra doolaaraan alatti jimaa gurguratu kunoo boombaa bishaanii nuu bitu jiranii taaddeen boombaa 4-5 dafee bitee uummata hiree akkaanii fi inni tafaarfamu godhuudhaaf tattaaffii itti jirtan quba qabna. Uummanni nuuf hima. Yaa'u motorri bishaanii hedduutu bibbitamu jira. Dafanii baadiyyaa fi kana keessa bakka jimaan jirtutti hiiranii oo taaddasaatu kunoo jimaa ala geessurraa akkasitti fidee nu kan nu jiraa fayyadamu jirraa dur wayyaaneen jimaa keenyaaf boombaa nuun hirtu amma immoo taaddasaan fideeti kana nu godha hin dalagu diraamaan akkanaa. Inuma diraamaan akkanaa hin dalagu. Saniifuu uummanni isin taajjabaa diraamaa akkanaa dhiisaa qoosaa dhiisaa mataa uummatarraa gabbu'aa uummanni hara baafatu mootummaa sirna qabeessa mootummaa naamusa qabdu mootummaa aantummaa qabdu mootummaa uummataa laalattu mootummaa uummata fi jaalattu mootummaa jireenya uummata fi jijjiiruu feetu mootummaa dhugumaan uummata fiitiif hojjettee bilisummaa dhugaa san uummata fiitiif dhugoosuu barbaaddu utubamtee gadi ijaaramuu qabdi. Tanaan jaarraa fi sheer godhaa warri waan kana dhageeffattan hundinuu ilmaan Oromoo biraa haa dhaqu seenaadhaaf. Halkan gaarii naa qabaadhaa, naa hojii turuu keessanii. Rabbi isin uume, kana uume, ka guyyaa qiyaamaa isinii anis dura dhaabbachuu teenyu jechaan isin jaaladha. Nagaa innaa tura.